Maqaan koo Dinqinash Warquun jedhama. Dinqinash maaltu siif ta'ee Waaqayyo maal siif godhee wal duraa duubaan dhugaa ba'i. Ani wanti dhugaa ba'u gaafa guyyaa jimaataa baatamee tan dhufe. Harkaan baatamee akka daa'imaatitti jechuudha. Bakka kanaa jechuudha. Tole. Baatamee dhufe wanni hin beeku hin jiru qaamni koo hidhamaadha guutuun isaa. Dhufeen asitti. Maal taate akkamsi godha? Paaralaayisii ta'e qaamni koo hidhamaadha guutuun isaa asii kaasee na guba qaama koo guutuu. Sana booda gaafa dhufee. Akkamitti dhufte gara kana maal dhageessee dhufte maal argitee dhufte? Yaa ani TV ifa fayyinaa kana TVdhaanis ilaalla. In argina raajii baay'een wanti baay'een gaafa asitti hiikamu in argina. Saniin duras immoo dhufeera argeera ofumaa kiyyaanuu dhufee ilaaleera ija kootiinis argeera waan ta'eefu gaafa gamana na fidaan wanti hin beeku hin jiru dadhabeera wanti nan yaade too as na geessaa as na geessaa dhee adda baafadhee yaadu tokko hin jiru hidhamaadha qaamni kiyyaa saniin dura mana yaalaa deeme manni yaalaa immoo waan furmaata na kenne tokko hin qabu. Manuma yaalaa gaafa deemu hin qabdu dhibee naan jedhan. Giruu ati nanni keessin hojjetu? Hin hojjetu naan deemu. Ammamiif sirra ture kottaa'uun kun yookaan kan qaama silaa waashessu kun? Qaamni kan na jammade torbee 3 ta'a. Torbee tokko as immoo muluma dhaabbatu na baatu jechuudha baasanii na baasan. Ofiis hin beektu? Malee ofii kiyyaan yoonni hin jedhu nyaatas immoo nyaadhu. Tole. Na pitaayitiin kiyya na cufame. Tole. Saniin booda gaafa jima kamisaa achi na fidan maatiin as fira bira bullee asii ganama na fidan baatanii akkuma daa'imaa sanitti jechuudha. Maal taate? Baadhaa ishees. Lukni ejjenne kun paralaayizii kan ta'e sa'aatii kanaa jalqabee ejjechuu ha jalqabu. Fayyumna dhiiga hoolichaan fayyi maqaa Yesuusiin. Kai, sodaatin, hin sodaatin. Koi waan godhu goota. Fuudhi miila kee tokko. Jedh. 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 Itti fufii deemi. Jedh itti fufii deemi. Jedh. Jedh of danda'i. Lukti kun of danda'u. Of danda'i. Of danda'i. Of danda'i. Maqaa dhiiga hoolichaan of danda'i. Adeem. Adeem. Gadhiisi. Adeem. Adeem. Itti fufi. Adeem. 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 Humna dhiiga Yesuusiin. Jedh. Warri dirree gamaa warri gamanaasi galata fiidanii haa dhufan ammasi itti dabalamu hin nammoo gootolee arsinarra itti dabalamu eegaa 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 xuwwaat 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 amma amma guddummaa gaarimaa yeetaa yeetaa ጠላት የማይኑ እያየ በመንፈሱ ነካኝ አትረፈረፈኝ። Watch out! Watch out! She can walk, she can run right now. Somebody, amen. Gaafa na fidan kadhanni xumuramee faarfannaanis faarfatamee maal jedhee gaafa namni Waaqayyoo odoo hin bahiniin dura kan bahe nama biraatti barsiisaa ture. Wanta haaraa isinii ta'a har'a gaafa jedhamu nan dhagaa keessa kootti gammachuutu uumama. Anaafis wanta haaraatu ta'a yaa Waaqayyo na bira hin darbin jechaan ture. Gaafa dubartittiin dugdi gadi jedhu baatu nan arga akka ciisee namatti hirkadhee nan laalan ture. Saniin booda yaa Waaqayyo yoo inni achi keessa namni Waaqayyo achi keessa gadi bu'ee deebi'u yaa Waaqayyo anas na argadhu na bira hin darbin har'a na argachuu qabda jedhee murteesse bakka. Yeroo ergamaan gidduu deemanii kadhatan. Gaafa inni barsiisaan barsiisee bu'ee madaraka irra ba'u wanti akka bishaanii wayii madaa wayiitu narra jira waan ta'eef cab narratti jedhe. Nan arga maaltu narratti bu'e jedheen akkanumatti jim jedhe. Gaafuma isaan asii ol iddoo aarsaatti ol ba'an. Oluma baanu madaa xiqqootu jira cab narratti jedhe. Indee jedheen jimma jedhee saniin booda dhufee na argachuu qaba harki Waaqayyo jedheen gochiin keessa gadi gaafa bu'u na bira darbee gaafa ol deebi'u na argata gaafa as deebi'utti na argata harki Waaqayyo jedheen qophaa'ee eege. Amma ati kana yaadaan beekta malee si qabanii taa'u. Yaada nan beeka malee namarratti hirkadheen taa'anu. Obboloota keessi baatee taa'a. Hayyee. Saniin booda gaafa deebi'u isheen kun maal taate gaafa jedhanii jarri itti dubbachuu hin dandeenye warri na cinaa taa'u. Maal taate torbee meeqannaan torbee tokko hin jedhu natti fakkaata ani wanni hin beeku hin jiru. Saniin booda fuuldura naa baasaa waan hin jedhu sammuun koo natti hin dhaga'amu wanni isaan jedhanii. As nan ba'ee gaafa natti bu'ee akkas na tuqee na laalee jedhu ol ka'u na hiikkate natti fakkaata bulooniin kee kun dura hidhame sun na hiikkate natti fakkaata bakka bakkeedha. Na hiikkate saniin booda nan deeme anuu akkan ta'e hin beeku. Gaafan sosocho'ee maal jedhee toonni jedhu. Nan hiikame. Maal siin jedhan isaan? Namni Waaqayyoo gaafa sii kadhatan maal siin jedhan? Ka'i deemin sodaatiniiti deemin an jennaan nan deeme ka'e. Saniin booda hiikameen deeme nama biraa san ofitti fakkaadhe. Na hiikame wanti na hidhame sun hunduu asii kaasee amma as ga'utti hidhamaadha silayyuu waan na hidhe hin beeku. Hidhamaas waan addaan hiikkate hiikkate akkatuma deemu deemuun addaan hiikkachaa Ittuma dhageessuun jireenyi kee kun hiikkachaa dhufe. Tole. Anaafis wanti haaraan ta'eera jedheen Harka keessa walitti buusaatii mee Waaqayyoof galata fidaa. Galata dhiyeessaa Waaqayyoof. Namni Waaqayyoo sii kadhatanii sana booda jireenyi kee ni hiikame. Ani hiikameera jechaan fayyaatuma. Amma yeroo deebite akkamitti galte? Baatamtee galte moo fayyaa taatee galte moo? Wanni tokko hin jiru hiikameen bakka gaafa maatii sanittuu deebi'ee galu suma immoo amantii akkamii qabda garuu akkatti hiikamtee galuun kee kun nu ajaa'ibeera naan jedhan. Nyaata sana ergasii nyaatteetta? Asuma gisee madaraka irraa bu'u beela'e anan dura nyaanni cufame torbee tokko midhaan hin nyaadhu. Giseen asirraa bu'u qoonqoon na qabdee osoo isin kadhanni xumuramin midhaan naa kennaa na qoonqoon na qabdeertaa hin jedhu. Achi kaaffee baadee midhaan qabanii dhufanii midhaan sana nyaadhe. Beela'e sa'aatuma sanitti bakka baay'een beela'e. Ammamiif turte tuu hin nyaatin? Torbee tokko bakka Torbee tokko tuu waan nyaatin turte. Amma nagaadhaatti jireenyi kee. Nagaa wanni Mee tokko kanaan dura bilisa ba'eera. baatamteettaa fiiddeen beektuu mee fiigin waa agarsiisi kaa. Harka keessa walitti buusaatii Waaqayyoof galata fidaa. Waa. Waaqayyo isa battalatti libsuu ijaatti seenaa kee akkeetti jijjiire kana. Nama baatamee dhufe gaafa sanas asirratti fiiddee namoonni gaafa sana turan arganiiru. Namni kee kun lawwaashaa'aa ture akkuma tamma dubbachaa jettee. Mee Waaqayyo keetti libsuu ijaatti jireenya kee jijjiiree kanaan maal jetta? Ani dhugaa Waaqa jiraataa waan jedhu dinqiidha hojii Waaqa kanaa. Ani galata dhiyeessaan jedha saba kanaaf. Waaqa na fayyiseef galata dhiyeessaan.